Tapha geemii TikToka Mubaarak Musammaa fi Maksab jidduutti gaggeeffame maal ture? Waan taajjabe keessaa, erga guyyaa jalqaba geemii taphanna jedhanii murteessan irraa jalqabee kakuun isaanii, dhaadannoon isaanii, arrabni isaanii dheeraa ture. Laayivii fi gastii garaagaraa irratti seenaa akka injifatanii fi gonkumaa Mubaarak Musammaa akka isaan hin injifanne 100% amananii dubbataa turan. Torbaan lakkaa'amee, guyyoonni guutanii, sa'aatii fi daqiiqaan wal gargaaranii guyyaan jedhame gahee geemii kana godhanii jiru. Akka Itoophiyaatti sa'a 4:20 wayii irratti taphni ni eegalame. Mubaarak Musammaan uummata 100,000 ol qabatee baay'ee sodaataa ture. Isheen garuu nama 10,000 qabattee naasuu fi shakkiin mo'amuu waan takkaa irraa hin mul'atu ture. Taphni eegalame, hanga wayii wal qixa deemaa turan. Sana booda isheen hanga 5,000,000 geette. Mubaarak Musammaa immoo ishee gadi ture. Isaafis namoonni giiftii darbuu eegalanii akka inni dhiyaataa jiru arganii 5,000,000 irraa 12,000,000 yeroo tokkoon ishee galchan. Wantichi giiftii isa duraan beeknu hin fakkaatu. Ilmi namaa laayivii kana hordofaa jiru hundi waan duraan argee hin beekne argee baay'ee rifate. Giiftii kennu caalaa, iskiriinii moobaayilii tap tap gochuu caalaa, namoota biroof share gochuu caalaa waan ta'e kanatti bitaa itti galee namni hundi dhama'ee hafe. Xumura isheen akka argaa jirtan kanatti 12,442,348 yoo argattu, Mubaarik Musammaan ammoo 4,355,886 argachuu danda'ee jira. Dubbiin nu hundatti bitaa nutti galee jira. Anis hanga geemii TikTokaa ilaaluu jalqabetti kunnaaf galuu hin dandeenye. Kanaafuu ani jecha mootee jirti jedhu isheef hin kennu. Sababbiin isaa jalqaba irraa kaasee wanti ta'aa ture baay'ee nama shakkisiisa. Oduun biraa immoo taphaa jirtu giiftiin feekii jiraachuu dubbatamaa jira. Dhugaadhaan jira. Anis Googilii irratti ilaalee ture. Kanatu nama shakkisiisa. Hundaa ol Mubaarik Musammaan uummata isaaf jedhee hanga ammaa isa waliin turanii fi galateeffannaa galchee jira. Keessattuu ijoollee biyya Arabaa keessa jiraatanii fi kan biraas ammoo namoota isa waliin waan hedduu dabarsanii isaaniif jazaa oolee guyyaa akkanatti sagatuu jira. Galataan deebisee jira. Kana fakkaata ture geemiin eegaa turre. Isinoo maal argitan, maal shakkitanii? Koomeentii keessaniin nuuf barreessaa. Kun mana gurbaa qaxaleeti. Maksat. Kan siiti moo kan Qanse qanse ah. እንኳን በሰላም ተገናኘን። እንኳን በሰላም ተገናኘን። ምን እየተሰማክ ነው? ትንሽ ጥያቄ ልጠይቅ ከመጀመራችን በፊት። አይ እኔ በጣም ሆና ብዬ ብያለሁ። ምና የዛሬውን ግን ማን ነው የሚያሸንፈው ብለሽ ነው ታስቢው? ምን ጥያቄ ያለው? ኩዊኗ እኮ እኔ ነኝ። ኦኬ፣ ታርጌት ገብሬ። ደስ ገብሬ ዘይገድስ ይምፃ ይምፃ። ቆይ ኦኬ፣ ኣነ ከምዚ ምሻሎ ሕልሚ ነይሩ ዝምነዮ ነገር እሱ ክገብሮ እየ ታርጌተይ። ከይትስምብዶ ተኮይኑ ኸውን። Hundi keessan membarii ta'a. Dhageessanii, membarii jechuun ishii abaaboo tokkoon fuuldura piroofaayilii kootii jirtu kana tuquudhaan membarii tokko tokko kentan baariyaaliin ol ka'a. Namni 85,000 kun share godhaa. Eegalamuu biqa. Eegaluu.